هركفوني هردفتو تكينيا كم جرتو كون أمارا ميديا كوربوريشن ساقن تافان ورمو كوبي دوبيون دي جنياتي كوبين جنيا هرى هالا وقتوا ميالي سايلال چيسي تورتي نتاسيسنا كيسومان جنيا هرى أبو شمال سايلو برسيسا ساينسي سياسا في هاري رواد دونيواتي ساوة جن تورتي نتاسيسنا هنگا أمسا قندا كينيا نولين تورتان سنافيرا نفانوترا أبو شمال سايلو يرو كيسان عرساقو چوران نولين تورتي تاسيسوف دوكانت يارغمو كيسانيف مقا داوتو تاكينيان غلطة قبدو الفادا وانا فرتنس يز غلطو راكو سياسة توبيان كيسا جرتو مدسا مالي غافي جرون حجال قبن راكو سياسة توبيان كيسا جرون بفقر غراتين الارو دان دينيو كيسا تو بكلمت تكون نيولا لغاري لدي ياداني اني توقفان راكو بؤورا يرو ايرا فلاتي يرو إيرا توبيا وجن ترى نيلال لندنيا إن كن راكون كم كم وجن نه حالوما عادة سياسة في جلك أبا سياسة أمية توبيا كيسة ترى راكم بور فريدي يعني توقفان عادة سياسة وجن نو بيجا كنا كيسة سياسة أمية وجن شوي رو جلك أبن حالة تجلك أبن نفي توجي تشا ترى راكو متاسا كان كاو أشوما كيسة تدبيا مرامرتو سياسة كيسة نور رجولا ترى رجولا كنا أشوما رجولا عادة سياسة كينيا kesattu sirazni ammayya itopya kesattu jalqaw sanduras lewanture tokotokomoe ane wan siyasa kesatti win win solution jendo kanmo hundisa qamnu hundu anit muwate gochyo dontan siyasa nikeje tokotokomoe zero sum ge wan jedo mabalisa adan siyasa kun achuma de men fejju kafu namni barma motuma gonfo le hol halte abban angora turuf ijollel tikabe mane ibadatu sisa ijollen ke sangafni o ango qabate obbolen qotusun mane da ke saturu angun kan ulirafu dam humna waranatini tokotokku fize tokotokku moyeti kanabu adan siyasa ke ijarre hagarat itin praxis gocha turre ada siyasa moani darbu inikuni siyasa ke nyarra jiru kanabu urate amma selle namni siyasa biye kana kisat فدي سات اكسفاتو برباد فدي هون اكسفاد دنتان قاوبيا كان راوجي نمن تايولينا سو كنيو درافداچو سونتان ولمو داف ديماچولا انكم بوورته يمرات نوجتور بروت كلا سغل جاتموتا سياسن حميا كيستو بارتي بوليتكس وان يدمكون بهارا ان يرو يغلمو امس ادو مسان ادي فتهغر بارتي بوليتكس يتف سياسن كين همنا ورانا تيرا غرا ابا سياسا دابني ابا سياسا تي فالموت في مرو د سغل جاتموت هاتو مليغرو ادوما uno rana san adopti gode fitti fudate warri siyasa ke sochous nama isamoru abo mo fike setu nama isamoru mariate urina sae kenne fudate ulin dubate ojechura anisa morum hunda akka dinate tifarajudan wol ballesu ola jesun maqawol ballesun tokotokur anabichatu biyakanata kana ala anjiru faydan qabu biyakana kanjiru amala sae dechu amarat no jinjirachu kanafu adan siyasa أمية توبيان الرد جارم إلى هالتبربادة كل على سياسة politics political parties political mobilization وان ينوكان أكمولي جلس سياسة أمية هو جد كنها للتنجمر ركومة تاساق أبا كل إني كون ركولة مفاد علي أتشم خيسة بورا راقان تو أتشو بيه هنا خيسة institutionين أمة تافتو أمة نهون درد تولي قالو أكان إجارم نقول أتشو قدنا سياسة جارة دي دميتو كوفا الدنيان الرجرتو كان وجين والسمات سياسة كسي بيكينيا ماف أمودت أبنى أمني سياسة بيكنا كيسة توجارنا غري براف الرجي والفر مقاول بالليسيطان وانت أمني سياسة أمت بيكنا هند كيسة فلاتة مقابات جاسا موتما بيكنا هند كيسة أمت هند برات فلاتة مقابات إبن أبلين أمانتا أبلين واسوما سيفيك سوسايتين أكمولي غلات بيكنا كيسة أبني هنداتاو هند كيسة هند مدالي أفسو دندو أكن أممني لفقاي كنافو ابامون ابا سياسا ابولي جارميا بيي كنا كيسات بيي كون سانسا راكو كيسا كغلغو ديجو كنافو اسان كون ولي غلط مالفيداني بيي كنا كيسات وراني يرو يرودا وغاشاشانين وغاكو دان كداني ولتبوينس ولورانس
protestin akar buwaje inni kun mo walitti buinsu kun rakko dinagde te biya sadale biya kana geze dinagde akkan guddanne gode dinagde dabun mo ummanni waanya tu dabe o ganto ta sanya ta kon mo an marge nya ta jada siyasa geezat malafin namni waanya tu damnan waanum arge bal bades kana dinagde dabamu namni bekes odombek finchilat lolat fagaragarat takademu fi yero garagarat sako siyasa ko mawo lechu kana kun ga rabura ta yerechu isan kun akole galatit rakole buura mo siyasa ammayya ijaru ka jerkamne hagaratit furunda odon furin banne to maramato ke sakatru no godanechu eni lamata an yero yechu dandenya yero amma sarade dabalate buura teduf barota ammayya kana ke sekesetu yero do kanatti siyasa etiopia ke setti qamole garele siyasa garagarat umma akenya fak akasa siyasa tani gare sari tiko de lala ta tota yokon mo hormato ta siyasa biyekana ini sokofa war siyasa biyekan siyasa ojechu dandan siyasa ubatan tapa siyasa tabachu dandaw gare siyasa akana madunfat akagurmut akasa dabati ratu gare lamafan gare daldal totati siyasa war daldala ifatti siyasa lubuna ma bay so chijiru gafina ma bawanchana ma wulit qabani qarshiti jirani warri daldalan maqadaba siyasatin maqadun fatin maqagaretin maqasabatin maqamandatin sachau daldalto ta siyasa idam sankun siyasa tabato suntan siyasan tabatani daldalani qarshi wambra bekum bekamt mahwan algalagat gare sadafan gare miran socho wayum mata sau lubusani sacrifice guru garu siyasa taba siyasa warambek taba siyasa fi ademsa siyasa warun huban miran altokotok office ummata bakabuna sedanis namota kanis warra huban warra siyasa akka mirat ittifayadaman warra taba siyasa irrega siyasa himbeek kana biye kana kisa amma hala amma jiruhun duwaqti kaase rakob urasani wolittidate warri siyasa daldalu rakob urasanis warra mira qaban kanas wolittidet siyasa tindallalata kana fu inni kanu wolitt makameti amma harra hal ammadiru kana rakan jirrechu warri mira socho kun warra qarshi daldalan siyasa daldalan mobilize taw salpat mobilize taw salpat socho ofille kenu salpat garu woni sanu jetan siyasa ummata fayyadu nama baye fayyadu total isan mo do fayyan warra siyasa fauli siyasa lo jichaw lo nechu kana isa kana to wulit dufe ti har rakko siyasa ammargnu fi wulit buis bakato garagarat warana fi do garagara anargnu isa kana tolettu ferako urafi rakko amma umma kana wolti siyasa rakko heddun tatama tae biya kesatti dirisun maf barbaachise ya kuma damma kaste halli siyasa biya kenya kuma duro sinjere miran socho jira wangara kala socho jira siyasa ichun kale sa ilalte obatte harrat intalte boru hoje ta siyasa kesat as analyzing yesterday understanding today performing tomorrow siyasni kana siyasni kalimi tanojet even siyasni harabichami tanojet borojet boruyat kana ho siyasni keset why kalirat kalisatrat yefachun positively negatively why kalirat yefachun wa mirarat yefachun ademsa siyasamit siyasni kesetti saba amanta enyuma mirg ama kana qama garagara egemu akakamu akuma dinyata ratole galameda egemu qaw garu mobilization in siyasa akka wali galatit hawasa dinagde ummata tokko angesu daf kan ojjeta umale ummata tokko maqama tokko maqama anta tokko fi garagaratin mol socho sani tokko tokko ratti kan kaumiti kanafu akkum wali galat Ethiopia kisat rakko guddanu siyasa qarqaratti beqaralachun lai kalesa qofaratti yefachun Ethiopian akkum maqama tokko tokko ilalu enyuma bekomtuma enyuma rakenu disun gamabratin mo siyasni kaletu akuma jirutti want harata efi buruta ud demu akarakko komsaati qofafudachun saba amantafi enyuma dun farata qofati yefajun rakko gudda want ademsi bije kana esajirachu geddu kana jira kalesis kales wangaris wanjara matasaqaba e kales sarra wanbaranu wangudda tijira enyuma ra wan fudanu baye jira garu enyuma bicha mitano kana geddu kanat kale safi harra wol tararsini enyuma fi tokuma biya wol tararsami halatin deman kana bu kana ra kawdan akamit kana ke sabawdan dama ala amma jitu kana ke sa tokuma tu kasu da fialte
namni amantaadhaan akka malee walqooda amantaa walqoodu qaba miti amantaa tokko keessatti gareen walqooda fakkeenyaaf namni amantoota lamatti amantaa garagaraa ta'an lamatti walqooda amantuma tokko san keessammoo deebi'ee ammas walqooda seektii garagaraatiin walqooda sabni akkasii namni sabaan waayee walqooda saba keessattillee bifa garagaraatiin walqooda kanaafuu qoqqoodinsa akkanaa kanaaf adeemsa haala amma jiru miiraa fi daldala siyaasaa kana keessaa bahu kan dandeenyu kan jedhu basically rakkoon furmaan isaa baay'ee dheeraadha ani garuu yeroo hunda saayinsii siyaasaa keessatti adeemsa afur keessa dabarree siyaasa Itoophiyaa kana hamma ta'e furuu dandeenya jedhee yaada tokkoffaan akkuma tokkaasite dhabdeen keenya gara seenaadhaa fi seenaaf har'a walitti fiduu irratti rakkoo guddaa jira walfalmii jira walfalmii kana furuu kan dandeenyu adeemsa saayinsii keessatti naashinaal hiiliing waan jedhamu jira naashinaal hiiliing jechuun fayyummaadha biyyi tokko Itoophiyaa keessatti rakkoon hamma har'aa ture waan irratti walfalmiin kun baay'eessaa isteet soosaayitii waan jedhamu hedduutti kan uumame sababa mootummaa qaamni ta'uu qaamni biyya bulchuu biyya bakka bu'ee socho'u uummata wajjin uummanni akka barbaadetti waan hin hojjenneef injeestii garagaraa adeemsa garagaraa ture kanaafuu seenaa kana qorachuudhaan kaleessa haga har'aatitti waan ta'e kana irratti walii galuun kana booda adeemsa akkasiitti akka hin deebiin fi sirna haaraa ijaaruuf aadaa siyaasaa haaraa ijaaruudhaaf walii galuudhaan. Qaamonni siyaasaa uummata dhiifama bakkatti gaafatanii adeemsummaa jiru. Maaliifii biyya kana keessatti akka nuyi hubadhetti amma irratti akka waan saayinsii siyaasa biyya kanaa dubbisetti sabni tokko saba tokkorraa rakkoo hin qabu. Seenaa biyya kanaa keessatti sabni tokko ka'ee saba biraatirratti waraanni gizee labse hin jiru. Mootummaan garuu waraana labsee uummata gizee miidhee jira. Waraana labsuu baatu poolisii sirrii baasuu dadhabuudhaan uummanni gizee rakkatee jira. Kanaafuu isteetii fi soosaayitii gidduu yookaan immoo mootummaa biyya kana bulchaa turanii fi uummattoota biyya kanaa gidduu rakkoo ture. Rakkoo san immoo kan hiikamu hiiliingiidhaan. Namoonni siyaasaa dogongoroota kaleessa warri siyaasaa uummata isaati irratti gaggeessa dhiifama gaafachuun kana booda akka ittiin deebiin waadaa galuudhaan ce'achuudha. Inni kun seenaa alatti hin cuftu. Kana booda seenaa irratti waliin dhiibnu. Wanti kaleessa dogongorroo hojjetame dogongoroota kana kan sirreessina dogongoroota sirreeffamuu dandeenye dhiifama goona kana booda seenaa siyaasaa haaraa uumnaa jedhee ba'a. Inni kun garamitti nu fudhata adeemsa daayiloogii ittiin fudhata jechuudha. Kana gochuudhaaf hoggaa deemtu kana hoggaa gootu maal goota hiiliing gochuudhaaf naashinaal daayiloog naashinaal deliberaashin waan jedhamu bifa garagaraatiin marii siyaasaa marii garagaraa si barbaachisa. Marii gootee hawaasni wal hubatee achi keessaa hiil gootee baata adeemsa lama kun. Adeemsa daffaatti egaa irratti si'a walii galtee booda kaleessa irratti har'a waliin haasofta. Kaleessa egaa kana ta'e rakkoon qabnu kana egaa ta'e har'a maal gochuu qabna jettee walii galta. Inni kun immoo naashinaal konsensas jedhama. Walii galtee biyyoolessaati kun. Daayiloogiin wal hubannoodha. Naashinaal konsensasiin immoo walii galteedha. Kaleessa irratti wal hubatta. Har'a irratti immoo garuu wal hubannoo qofaa miti. Teechee mari'attee akkamitti kana booda wajjin bullattee siyaasa kee jijjiirta. Waan dura kaasisuun. Akkamitti institushiniin hundaa ta'uu dhaabbataa akkamitti paartiin siyaasaa hojjetaa kaampeen akkamitti goonaa immooshinii akkamitti dhiisnaa daldaltoota siyaasaa akkamitti gara keessa baasnaa siyaasa keenya kana booda tokko tokko mo'ee andar bosoo hin taane hundi kan keessatti fayyadamaa ta'u walfaana wal mormine waraanarraa gara nagaa walfalmuutti akkamitti deemina kan jettu irratti walii galta laayee akkuma wantoonni heera mootummaa sirreessee heera mootummaa irratti walii galuu ta'a kanaan booda garuu sirna ittiin bulan. Woloo ijaarta jechuudha. Kun naashinaal konsensas. Faayinaalii naashinaal konsensasii kun konsensas oon konstitushiniidhaan dhuma jechuudha. Heera mootummaa hundaa ta'u ijaaruudhaan irratti walii galuudhaan deemtaa jechuudha. Kanaafuu haala amma jiru kanaan waanuma xixiqqoodhaan furanii darbuun kun biyya kana keessatti waggaa shan waggaa kudhan booda waan dhufu waan ta'eef bifa kanaan hoo deeme. Kaleessa irratti walii galamee hiil godhamee har'a irratti immoo mari'atamee seera haaraa oor seera jiru. Fudhattee irratti walii galtee gara sirna siyaasa tapha siyaasa ammayyaatitti galuun baay'ee barbaachisaadha jedhee yaada. Siyaasni sabummaa fi amantaa dhoo godhate biyya keenyaaf faayidaan inni buusee maalidha? Haalli siyaasaa akkuma nama kaasaa ture siyaasa jechuun haala hawaasa dinagdee uummata tokkoo biyya tokkoo fooyyessuudhaaf adeemsaatitti deemsa sirna waan biraa miti sirni sun. Fayyadamummaa uummataa irratti kan hundaa'edha. Kanaaf asirratti waa lama namni hubatu qaba jedhee yaada. Inni tokkoffaa jaarraa 21ffaa keessa sabdaneessummaa heddummina hacuucuun tuffachuun yookaan immoo irra darbuudhaan addunyaa socho'uu hin danda'u. Heddumminni addunyaa ammaa kana keessatti mallattoo guddaadha. Biyyi akka Itoophiyaa sabaaf sablammii uummata hawaasa
حالا جروف جرينيا على دينا قدي آمانتا باي يك عبدو خانا أكمليت قوتشون إسان كانا هدومينا كانا فرأتشون بلشون فنونسون درق آمتا عيشون لما تا هدومينا راتون دوفتي هدوميني أكا فالا توكومات فراني تكون تكون كين إنما كين جرت كوفت يفنا تانا نمو بيا كتوبيا بيا سبب سلمنا ميدوك أبدو كنا كيسات بلا قطة ورانا ولا ولا في تأجوج كنا فو هدومينا كنونسا بيا توك هندا كين يفتات بيا توكومت بيا جبا إيجار وكمية دندينيا كنجرو سن سبدانيسا جبا إيجارون باي برباش سارة جولا كنا فو أكنا مدرسي كاسي حال إتأم قطشاجرون حال إتأم سياسة أديم ساجرون حال تام أمم تكاكاسا جرون حال تام أبلين غرغرة أنا موني غرغرة ميديان غرغرة أمم تتسوتشو ساجران كون كلاتي بدات موفاجر كلاتي ورانا ولوتت ورانا أمان كامني رت دينا قد كفات مجهز ساديم أجدنا كنافو أديم سالت سياسة أم كامبين غشارون ركوك داكا كونات ونات مولاتا مالفي سامني توكو ساباتو كوموي غارين توكو غاري توكو موي امانا توكو امانتا توكو موي موني توكو مونا توكو موي بيي توكو كيس جراچو نندا بيي براتي قاما ستروفي هيموتا هومو امتس تورتي ديبيتي وفرابافت بيي توكو كيس تيغرو ول موني جراچو نندا هانجراچو نندا مالي هوندومتو اكا كونتريبيوشن سات اكا دنديتي سات اكا بيكوم سات اكا دنداوت اكا صبر باچوت بيي سانجيسا ولين قدتشون هون جيراني ولمور ان جراتون نندام كيساتومو ولمور اف يالي ولمو غورام امانتا اما سابا وان كانا كانا اينما قباتي دي متانن بي متناجو كانفو هاري بوليتيكال موبيلايزيشن كيساتو كامبينين اما غيساجيرون بي كانا كيسات ان اينيو يو فاين هوندا كينيايو كانديناي دي اندوباتي ديبس وهماد ان بي متنيسو دي يادا سياسا نانو مافي امانتا دو غوداتي بيا كيساتي ديرسو يو كانيمو بيا كيساتي اومون ما فرباج ساكون كوني خرابا يرادفا سياسه مرات يفنيو لالي اكنترو سينجيري نيجل قبا ادا سياسه كينيا رامدا عملتني غدن حالتين سياسه تبر حالتي سياسه نبارسي فامي نمن هندو غما سياسه توغارفي اديم سيني كيسه دربيرفي توكو توكو مود اوف قبايرفي سو ادن سياسه نو يقامن بوور ركو كينيات سياسه كيزات so adan siyasa kenya sun impuram netana rako kudad ammo lal tuwan salpamite umuru makenya diwo kana kezet ablin siyasa filannum biya kana kezet jiaja ogato ogave gamtat umama namota baye mobilasta so chininga gefama filanno boda imbitna opsan kamno adim sinu kutannon rakon baye njiratule kutannon ijar siyasa karana gatin sochow baye tikadachu lebiya kana gezet kanafu adan siyasa nu qamnu amal siyasa nu qamnu baye bura rakko kenyati isattu saradda baluchu dan biye kuni rakko guddanshe rakko jarmiati nuti namota jejjebu munna jejjebu bekkamo qamna male jarmiya jaba jarmiya bekkamanga gudinna siyasa jarra di demito kofa adunyan irrejirto kana wajjin walsimatu siyasa kasi biyi kenya maf umudat dabde jarmiya siyasa abni siyasa ofinso chonjuru abni siyasa biye kana annamota dumbati gari dumbati namota lamasadi jarmiya to kuamte enyo abana katem bekta yokanmo hobayete namashadiya murna to kuwe jarmiyan hawasa bakkam boje yokan ummata gana bakaboje ijarun dande jarmiya ijarun dande nyetana hawasni tok namadun fafi murna dunfa ofundura so chose ko fajirata tana ammanam dunfa so rakko jallati amanam dufasun daddabe amanam dufasun harkaken amanam dufasun dubattebi balle se tolche waan biye kana waya sochuachu jarmiya tanangalu jarmiya ngon satini de kanafu biye kana hezat jarmiya dabun rakko kana hundaf musadale in sadafa na ka kotetti dinagidina dinagidid abun addunya rakko dubatin malif umman waanya tun kamne waya dunya analyze gochun nando waanya tuasa wanya turat koppa indubbisu imbaratu sirrit barum sagana argatu kanafu isan kuni biye kana kisa dinagiden namnille akuma qacarame wal mantane hojjetulle karabana wante dinagideratu jechu dadabun umman of dende akon warbadetti warana fi simbaw mawilashin do umman business iqabu umman mana jarate qabu
akum barbaade namni barbaade mo bulaajin godo namni manan qamne namni waan borunyaatun qamne garu akum barbaade mo bulaastaa walitti buyinsi yero yero te akka dalatu godeera rakkoon kun umamunisa akkamitti ilaaltu kanaaf biyya kana keessatti dinagdee dha namni of danda'u dhabuun dinagdee irratti xiyyeeffannoo kennuu dadhabuun namni hunduu gadi ba'ee siyaasa akka hojjetu waraabaan jechuudha kuma tokkoo seen dabalataa laayik barnoota keenya barnoota biyya kana keessatti baay'isuu namni waayee biyyaa hiika biyyaallee konfiyuuzii ta'eera namni yuunivarsiitii baratee digirii baratee maastarsii baratee aal tokko tokko akka inni biyya jechuun maal akka ta'e naannoo jechuun maal akka ta'e siyaasa jechuun maal akka ta'e hubannoon illee wal darbuun dhufeera namoota siyaasni maal akka ta'e hin beekne soorii tuusaa jiru kana jechuu kootiif namoonni siyaasni garamitti akka seemu hin beekne sababa namni dura siin jedhanidha aadaa siyaasaa keenyarraa kan ka'e dinagdee barbaadarraa kan ka'e biyya hoogganuuf hunduratti ba'ee mul'ata kanaafuu barnoonni keenya haalli nuti barsiifne haalli itti biyya barsiifne walumaa galatti seenaa maal maal barnoota jabaa sirna barnoota jabaa dhabuun keenya uummata barate garuummoo waan hubanne akka uumnu taasiseera jechuudha isaan kanatu walitti dhufeeti akka jaara 21 tti akkas sochoone kan nu godhan. Daandiin siyaasa biyya keenya irra imalaa jirtu kun nu waasa laata? Egaa rakkoon kun rakkoo walooti biyyaati namni dhimmi biyyaa na ilaallate jedhu namni jenereeshinii biyya kanaa namni jenereeshiniin dhufu rakkoo kana arguun qabu jedhu taa'ee ilaaluu qaba dhiyaada biyya kana keessatti hoo xiqqaatee xiqqaate baroota 1960 qabee jenereeshinii amma nan jennee dhabnee yeroo hunda fakkeenyaaf baroota 1960 keessa sababaan amma seen jedhe kanaan. Aadaa siyaasaa keenyarraa kan ka'e sababa immooshiniiti namni ammallee namni tokko tokko ammallee fudhanne jira garuu haa ta'u malee sababa miiraan socho'uutiin siyaasa kaalkuleet goonee taa'ee inni hojjechuu dadhabuutiin jenereeshinii jalqabaa barate jedhaman akkuma jirutti dhabne biyya kana keessatti inni suni riisoorsii guddaa dhabne hiyyummaa ammaa keenya kanaaf bu'uura jechuudha san boodas bara saalasan immoosummaa. Fiidilizimii fudhummaa gonfoo ofirraa aangoorraa buusanii mootummaan abbaa irree dhufe akkuma jirutti adeemsi kun itti fufe bara san boodas adeemsi ture bara 1990 keessa ce'umsa gaarii nurra ture siyaasa san bifa bilchaateen hayyoonni bifa bilchaateen namni biyya kanaa biyyaa fi aduu bifa bilchaateen sochoon osoo irra jiru osoo sochoon namni bibittinnaa'e. Agaarraa itti akkasiin deemne jechuudha. Arrasan keessa jira. Rakkoo kallattii hundaan biyyattii qoraa jiru kanaaf falli isaa maal ta'a? Namni biyya kanaaf yaadu hundisaa hayyoota jechuun nama naannoo barumsaa jiru qofaa miti namni miidiyaa irra hojjetu dhimma biyya kanaa hojjetu namni amantaa uummata fuuldura dhaabbatu namni dinagdee gahaa qabu biyya kanaa baay'ee sochoosu namni baratee waa qoratu akkuma waliigalaatitti iliiti kan jennu kuni akka hayyootatti fudhanne uummata fuulduratti ba'anii uummata amansiisuu uummata liit gochuu warra danda'an kun hundi irra deebinee yaaduu qabna dheeyyaadha teenyee yaaduu qabna hoo xiqqaate arraba keenya wanni baasnee dubbannu uummata kanarratti ba'aa wanna ta'u nama gara miiraatii fi gara waraanaatti gara taa'eetti as sochoosu ta'uu qabu hoo dandeenye immoo aadaa siyaasa biyya kanaa jijjiiruun. Akkuma amma siin jedhu institushinii biyya kanarratti akka ijaaramu gochuudhaan addunyaa ilaaluu qabna jedhee yaada addunyaan har'a eessa jirti biyyi Itoophiyaa jedhamtu kun anduroo dhiifne bifa ammayyaatiin yeroo ijaaramu jalqabtu biyyoota akka Turk biyyoota akka Egypt kana kana wajjiniin biyya ijaaruu jalqabdi Japan Japanizers jedhanii biyyi keenya ogaa jalqaban ganaa guddachaa turte biyyoota kan hundi har'a eessa jiran. Bakka kana akka turru kan godhe aadaa siyaasa keenya jijjiiruu dadhabuu oofsa dhabuu waan hunda oggaa lama sadii keessatti fixu siyaasni jenereeshinii gaafata waan ta'eef hayyoota namoonni jedhaman kanarratti xiyyeeffachuudhaan miira keessaa ba'ee namni gara herreega siyaasa hawaasaa ta'utti falmii karaa meeshaa waraanaa karaa wal arrabsuun osoo hin taane taa'anii waliin falmuudhaan. Akka hojjetamu namni puushii gochuu danda'u miidiyaan hayyoonni qorachuudhaan kana kanaatti deemu qabna jedhee yaada. Nageenyaaf tasgabbii lammiilee eeguu fi eegsisuun itti gaafatamummaa kan eenyu ta'a? Mootummaan akka mootummaatiitti dirqama lama qaba. Tokkoffaan akka mootummaa biyya bulchaa jirutti biyya kana keessatti nagaa waaraa fiduun dinagdee fooyyaan akka ijaaramu gochuun dirqama mootummaati. Inni lamaffaan immoo biyya kana keessa karaa jijjiiramaatiin dhufe mootummaan garaan gootti. Kanaafuu akka mootummaa. Jijjiirama akka hoogganu aangoon itti kennameetitti miira uummatummaa
ريفورمي أمني قافاتوزان في دوبي فدندون سوتشينغ قفا مغاباتو كناب موتمان أكا قوتيت وعلى مرد ساملتنا سيليو جيجون درقا مساعتي توقفان كسينجر نغينيا في تسقب بيا غنبا ببورا موتمان موتمان للمي بيا توقف يجد واما مغاندو إني بورا لم بيا ساني نغانجراتو مركاني سودندا يا سوني نغيني لم ميلين مركانو تتانان موتمان جيرا جيرا مي يادوانتي نغيني لم ميلين مركاني فموقف naga lammileu mirkanes buuru rakko biya kenyani tokko kan dura senjeri dinagde ante biya kana keset dinagde hundagales daga kun biya kana warana kesa kan so chu nagara warana tikara finjilata kan demne namni ak of tas gabbaw dinagde biya kana yarramu ga dinagde biya kana yarram tanan biya kun era tokko debu ndan dawante motumman samaltina siri wan kan hayon mo duban biya kana akamet akajarramu dandaw bifatas gabbayen motumman shepi gochudan bakamoto mangaro jete motu madegerudan yadahara krabratnis fududan malefi dirqama hayon motu madegeru mit parti mormitu degeratanan parti mormitu namadu fosontan damni siyasa jebana kejaram am siyasa sunmo amala siyasa amaya winwini biyekana gezet akafitu pushgochudan gamajirun motu mas ablebras biyekana gezet ablen wolo akajaram nageñif tasgabbin akabu dufu dinagidina kayfudan gochu malefi biye kana keset nageñ wara dufe dinagidin noje tamne tana qam fayeda ma tawun dufu hundumtu tara dabare dan wol balesa de wante kana rat hundu wajechu qabade yata ega obo shemel sailu barsisa science siyasa fi hariro adunya yeroke sanar sagochu dan nolin turtita assistantif maka dawoto tamara media corporationin galata qabdul fada ማለት ነው እንዴ? ኢጋዳውት ተከኛ ቆፒንከኛራ ከነማንጎሎብ ነው ቆፒሊያፈን አማራ ሚዲያ ኮርፖሬሽን ወሊን ቱርቲጋሪ